Fudhadha. Badhaasa kaa fudhaa sheekarra. Sheekh Ahmadeen badhaasa fudhachuu jira. Takbiir! Allahu Akbar! Badhaasichi hiikamu. Hiikamu. Hiikamu biyyi jalaa jira agarsiifamu dafee hiikamee agarsiifamu. Sheekh Muusaan xumura irratti du'aayii nuu godhan muftiin Oromiyaa jechuudha. Dafaa dafaa dafaa. Hiikiif mashaallah. Badhaasa kennuu jiranii. Badhaasni kitaaba. Allahu Akbar. Kitaaba. Silsilaa sanadaati. Silsilaa sanadaatu kenname. Takbiir. Silsilaa sanada sheeka keenya guddaa Sheekh Ahmad Alwatariiti hanga eessaatti? Itahaaful qaarii kan jedhamu. Itahaaful qaarii kan jedhamutu kenname. Takbiiraa jedha warri dhiiraa. Bi asaaniida amma watar. Bi asaaniida.